naan jedhe isaa kanatu jedhan. Maarree hadiisa Amr bin Maymuun riwaayaa Bukaarii hadiisa dheeraa keessatti maarree tiniin inni kuni Mugiiraa gabri awwaluma jedhe Umar ibn Khattaab kun radiyallahu anhu ardaa maal jedhe? Umar ibn Khattaab kun gabroonni balleeyte akka Madiinaan seenne awwaluma dhaabate akka hin seenne jennaan Mugiiraa bin Shu'baa sahaabaa guddaa Kuufa jira. Kuufaa Umaritti ergee waraqaa katabee, gabri kiyya kun baay'ee beekumsa beeka, sibiila tumtuudha, muslima fayyada, Madiinaa haa seenu seensisi jedheen jedhe. Maarree inni Umariin kun hin cinqama. Nama islaamummaa fayyadu kana hin cinqama hin seensise jedhan. Osoma akkasitti dalagu kana, osoma akkanatti dalagu kana gaafa tokko inni illee himate jedhan Feeyruuziin kun Mugiiraa sayyida isaa kana himate Umaritti. Yaa Umariyoo, akkana dalagaa fi karaaja guyyaan ammootiniyu gatii hin taane ji'aan narra kaaye gatii narra haa qannasiisu naa gaafadhu jennaan dalagi atuu dalagaa akkam beeytaan jedheen Umar. Ahaa jedhe garatti qabatee muslima kullum nasiyaa yaada anaa nasiyaa yaanne jedhe garatti qabatee jedha qanii tokkollee famarra alii irra dhufe jedha. Ahaa maarree ati maarreetini dalagaa sirri beeyta abboo Umartu yaanii bar maarree dhakaa bubbeen daakuu hojjadhan jettuyyuu jedheen siyyuu ganaa hojjadha jedheen dhakaa biyyi haasoftu zamana maraa itti dhaadatee bar natti dhaadataa kun malee jedhu Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu martaa akkuma san zaawiyaa keessatti dhokatee jedhan kan jaraa qabatee riwaayaan akkana jetti riwaayaa Bukaarii kan jaraa qabatee kan jaraan gara nattillee qara qaba gara nattillee qaba qabatee zaawiyaatti dhokatee jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu martaa isatu subii salaachisa jedhan hogguun salaata subii salaachisu suuraa Nahli suuraa Yuusuf kanaan dheeressee salaachise jedhan. Maaliif jennaan warri fagoo jirullee haadha qabatu. Hoggumaan inni itti seen masgiinni akka mabraatiin jiru kanaa miti masgiinni dukkanaa warri dura jiru eenyu jiru? Amr ibn Maymuun, Abdullah ibn Abbas, Abdurrahman ibn Awfi dura jira jedhan. Waytiitiniinsa addaan dhooseetiniin Umar ilma Khattaab isaa Allahu Akbar jedhee itti seene bakka sadii waraanee jedhan aboo. Dhiira lama sun qabata. Bakka sadii waraanee jedhan Umar ilma Khattaab radiyallahu anhu. Takka tuffaa kana jala waraanee jedhan. Lama gubbaa kana waraanee jedhan. Eenyu odeessa beektaa? Amr ibn Maymuun, Abdullah ibn Abbas bicha na fuuldura jira jedhe Amr ibn Maymuun. Ani akkanumatti arga jedhe. Abdullah ibn Abbas wacha kanallee arga jedhe. Abdurrahman ibn Awf illee arga jedhe. Achii wayita dhufu sahaabaa gamaa gamanatti waraanaa bahee jedhe. Sahaabaa nama 13 waraanee namni torbaa bakkatti duute jedhe. Maal jette ati ammoo? Maarree hogguun gabba'u kana ansaartichi wayii salaatatti wayita seenan kana Umar cal'isee jennaan Allahu Akbarii inni waraaname cal'isee jennaan subhaanallah jette anti maddii kanaa fi maddii kana waan biraa waraaname seetu siin jedhu argaa hin jirtu. Ahaa Umaritti galte galchita. Waytuma seene nama 14 kana waraanee wayita qacceerra gahu ansaartichi wayii argee faxaraa alayhi burnusan lahu jette riwaayaan Bukaarii irratti darbe kombortaa wayii fuudhee irratti darbe ahaa qabamnee ni je'ee maal goonaree achuma jalatti uf gorra'ee. Eenyuun na ajjeese jee salaa eegana bayfatee Abdurrahmaan ibn Awfii fuudhee harkaan biyyaan salaachisi jedhee Umar ibn Khattaab achi kufee Abdurrahmaan ibn Awfii suuraa lama gaggabaabdu izaajaa kanaan salaachise jedhan suuraa lama gaggabaabduun salaachisee eenyuun na ajjeese jeetiin hin gaafatee jedhan gabricha Mugiiraa bin Shu'baati jedhanii itti himan. Maal jedhe Umar beektaan? Alhamdulillahi alladhi qatalani faaruun ka rabbii kiyyaati ka inni na ajjeese ka muslima harkatti hin du'in jedhe. Ka guyyaa qiyaamaa anaa jedhee hin gaafatamiin muslima na ajjeese. Umar ibn Khattaab akkana jedha. Radiyallahu anhu. Maarree Umarii kana riwaayaan Bukaarii akkana jetti ammallee Umarii kana baanneet deemna jee siree irra kaannee wayita deemnu faminnaa man qaal nurraa nama jedhe jira Umar bakka daara duniyaa gadhiise nama jedhe jira jedhe dhukkuba isaa kana ilaallee faminnaa man qaal nurraa nama jedhe jira laa hin wayyataa homaa hin ta'uu hin wayyataa nama jedhe jira jedhe fuunee mana isaa kenne Umarii ibn Khattaab kana jedhan fuudhanii mana kaayanii warra axibbaa adawaa godhu akkaan barbaadaa jedhanii warra yaala beeku barbaadaa jedhanii barbaadan jedhan nama akkaan yaala beeku fidanii fidan jedhan isa laalee urama isaa kanallee laalee duubaa wayii fidaamee je'ee duubaa kana wayita itti gannatan jalaa yaasa jedhan Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu ardaa maarree waan gootan maarree faminna achirraa jenne jedhe Umar hin jiraatu daara duniyaa gadhiisa jechaan nu galte jedhe Umar ilma Khattaab ol jedhee akkana taa'ee Abdallah ibn Umar waamee san duratti maal jedhe eenyu waame beeytanii Huzeyfaa saahibu sirri Rasuulillah Huzeyfata al-Yamaanii waamee kootu Huzeyfaa ishii waa dhageettee saahiba sirri Rasuulillah jedhan Huzeyfaa hamba munaafiqa itti himu Rasuulli Rabbii warri munaafiqaa ebalullee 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 jeetii Huzeyfaa waamee hamba kaniisa Rasuulli Rabbii sitti keessa jira jedhan radiyallahu anhu warda'a. Maal jirta jedheen. Sifa sanuu hin qabdu ati jiraachuu miti jedheen. Maal jedhe? Abdallah ibn Umar waamee. Abdallah ibn Umar kana ilma fi kana waamee. Yaa Abdallah ibn Umar yoo Aishaa bira naa dhaqi. Waan naa jettuun salaamarree irran naa gare. Waan jettuun amiiran je'inii ni sodaatti. Angoo wayii itti mul'ifadha seeti. Umarii ilma Khaxxaab je'ii. Salaamarree sirra qara'a. Ila bootaa san mana kee keessa Abii Bakritu rafa, Rasuulatu rafa, bootaa maddii san naan awwaala, itti haa awwaalamu jedhii hayyama naa gaafadhu. Seenaa ati bara seenaa ati. Bara uma takka hin dalayne. Uma takka hin dalayne wallahi. Deemee Abdallah ibn Umar hogguun abboo faqara albaab balbala itti ankaakka'ee wayta jedhu maal jetti Aishaan? Aishaan bara Aishaan radiyallahu anhu wardaa seenaa qabdi. Maal hin bootti jedhe Aishaan boo'aa jirti. Maaliif bootti bootta jedhee gaafadhee jennaan Umarii du'atti dhiyaaten na boochisa jette jedhe. Salaama itti qara'ee maarree abbaan kiyya waa siin je'u salaamallee si qara'a bootaa sanillee hayyama naa godhi siin ja'a jennaan Aishaa waan jette dhageettee ammi wal caalti. Akka tamma kursiyyii wal jalaa fuutu kanaa miti. Kursiyyii wal jala deebisi. Ati yoo namni tokko mul'ate kursiyyii jalaa dhoyte. Jalaa dhoyte amaluma keeti. Jalaa dhoyte bar. Kursiyyii wal jala deebisa. Angoo waliillee hin laalu. Narratti anatu irra beekallee hin jedhu. Isatu narra beeka jedha malee. Aayishaa waan jette ani gara bootaa tana ufii bambifadhee Rasuula Rabbii bira amma taa'uu barbaade har'a ofirraa wanni isarra ani maratu takka hin jiru jette Aayishaa radiyallahu anha wardaa. Maarree gammadaa itti dhufe Abdallah ibn Umar. Abdallah ibn Umar gammadaa itti dhufe hayyii hayyamte abboo Aayishaan si hayyamte jennaan ol jedheetiin hin gammade jedhan. Maarree waan naa gootan ammallee namni nama jiru sodaatee yookaan akka jechuun mala yookaan na sodaattee jireenya kiyya nama jiru na saalfattee jiru mala gaafa nan du'ellee haga hayyama Aayishaa gaafatanitti natti ol seenaa mana sana ol seenaa. Kana jedha wali fudhachaa radiyallahu anhu. Maal jettameeti? Akka itti insaafa uummataa insaafa dalaga. Akka itti insaafa dalaga. Abdallah ibn Abbas itti ol seenee jedduma inni ammallee sakraa keessa jiru dhukkuba buliisa dibichaa ture achirraa waraanamee jedduu kan Abdallah ibn Abbas bahru haadihi al-umma ka jedhanii sun seenaa isaallee kan tokko dubbatan. Itti ol seenee maa Umarii yaaddahu arge. Umarii cinqamu arge. Maa cinqamta Umarii hoo? Ati fadiilaa akkanaan qabdu. Awwala Rasuulatti hin amanne. Ati ammallee nama jannataati Rasuulli Rabbii siif hin jenne. Fa'adda alay irratti laakka'ee manaaqiba isaa akkanan turre nama akkanaa deemi maaltu si yaachisa si namaa obsa dhabde jennaan Umari akkasanii miti jedheen Abdallah ibn Abbas. Kanaa miti wanni ani ammallee isin yaadamu maal maaltu na yaachisa ree ani wanni na yaachisu maarree ummata kana mara ana bulche morma kiyya keessa fannifame angoon ummata kana mara natu bulche guyyaa qiyaamaa yoo dhufe ummata kana situ niiti Rabbii kiyya kanallee hin miiti osoo hoonaan jedhe kanallee si bineensa alaallee si biratti miidhame yoo Rabbi naan jedhe ila laala akka itti laala waan ammallee guyyaa qiyaamaa Rabbi biratti laalii walaa alayhi osoo naallee ta'uu baatte osoo narrattillee ta'uu baatte qullama keessaa galee osoo Rabbi na gaafatu baatte kanatu na yaachise bulchaa an bulchu keessatti bulchaa amma namni bulchu laal osoo narra ammallee imaamuma tokko osoo korima tokko bu'i jedhanii ni bu'a baratu itti bu'a malee maaliif nigdii wayiitu keessa jira hin bu'u laalii walaa alayya jedhe Umar narratti illee ta'uu baattee anaallee osoo ta'uu baattee na jama bahee guyyaa qiyaamaa jedhe Umar kana jedhe Umar ibn Khattaab. Maarree gaafan inni du'u kana sakraan isaa itti dhuftee du'ee jennaan فأظلمت الأرض فجعل الصبي لأبيه يا أبت ما هذه الشأ أقامت القيامة؟ فقال أبوه لابنه لا ما قامت القيامة ولكن قتل عمر. هكذا قال أبوه لابنه. ما inni sabiyyiin jala deema ardiin dukkanooyte jedhan kan inni du'e kan dukkanooyte jennaan ilmi xiqqaan maal jedhaan yaa abbaa kiyya hoo qiyaamaa isin jettan santu balaaye isii ardiin maanu dukkanooyte jennaan laa wanni isiin dukkanooyte Umartu daara dunyaa irraa fe'ate jedheen jedhe abbaan ilmaa dhiiga lama siin galota ummata gurguddaa. Maarree gaaniin abbaan Bakrii fi Rasuulli bakka tokko jiranii barriin qulfii qabdi gaanii qabdi gaaniin sun qulfii malee banamtee jedhan banamtee maal jedhe naadaa munaadin lallabaa wayii lallabe maal jedhee lallabe ألحقوا الحبيب إلى الحبيب فإن الحبيب مشتاق إلى الحبيب jaalallee seensisaa dafa jaalallee wal hawwitee jirti hawwii walii irra jirti walitti dhaqqabsiisaa jechuun lallaba هذا هو يا شيخ. مين eessa yaa kii shabaaba eessa. Ummanni seenaa sahaabaa yoom qara'ame? Seenaan sahaabaa yoom ilmiin baratame? Seenaa nabii beeyta? Seenaa sahaabaa beeyta? Seenaa taabi'aa beeyta? Seenaa atba'aa beeyta? Yoom qara'ame? Yoom qara'ame seenaan? Maa hin baratan? Wanni ati barattu waan biraati. Wa faranjii addaa baratta. Maaliif yaa akii umrittii tee tanatti? Umriin teetu xiqqoo. Hagam jiraatta jiruu duniyaa tanatti? Bara ganda tokko qabrii magalta. Qabrii magalta, nama awwaaltee tiniin galaan jirtu biraa meeqa kam awwaaltee biraa galaan jirtu. Qabriin tuniin jettii jedhan lisaan alhaali. Maal jettii jennaan, qabriin tun abboo taquulu, hin jetti, alqabru bilisaani alhaal, lisaan alhaali hin jettiin dubbatti. Alaa kullu maashin alaa qabrina, marti qabrii keennarra deemuu kun dhagayaa, mee dhagayaa, warri qabrii keennarra deemtan, gafuulin an ashyaa'in hallat bina, waan nutti qubate kana isin hin beeytani, waan nu keessa jiru isin hin beeytani. Maarree satandimu yawman litafriiq, satandimu yawman litafriiqika, guyyaa tokkon nadaamoytata isaa baaba'u. Ati ammallee gabaabbatu, ibaadaa dalaguu dhabuu kana keessatti hin gabaabbatta. Kamaa qad abboo akkuma nuti nadaamoyne ol deebi'uun nunaan jiru, akkuma nuti nadaamoynetti gara nadaamoyta siittatti. Yaa akii, qophaahi, daara duniyaa irraa hin godaantaa, waa qopheeffadhu. Isin irratti illee dheeresse. Akkuma teenne kana nama jannata tutu Rabbi nu haa taasisu, Rabbi nu haa taasisu. Sooma afaanii qabna, Rabbi nu haa milkeessu, Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi nu milkeessi, yaa Rabbi nu milkeessi. Warra jannata yaa Rabbi nu taasisi, warra jannata yaa Rabbi nu taasisi, yaa Rabbi nu taasisi. Milkii yaa Rabbi nu galchi, milkii yaa Rabbi nu galchi, milkii yaa Rabbi nu galchi. Waan ati bitaa jette mirga Rabbi haa taasisu, mirga Rabbi haa taasisu, mirga Rabbi haa taasisu. Zalamee tana Rabbi nurra haa dha'u, yaa Rabbi nurra dha'u. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. واخرجنا من بين ايديهم سالمين غانمين، واخرجنا من بين ايديهم سالمين غانمين، برحمتك يا الله، برحمتك يا الله. اللهم يا مجري السحاب وهازم الاحزاب، اهزمهم، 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 وانصرنا عليهم يا الله، وانصرنا عليهم يا الله، ولا تنصرهم علينا يا الله، ولا تنصرهم علينا يا الله. اللهم شتت شملهم وجموعهم، اللهم زلزل الارض من تحت اقدامهم، اللهم خرب ديارهم ويتم اطفالهم، اللهم مزقهم كما مزقوا صفوفنا يا الله، كما مزقوا صفوفنا يا الله. اللهم مزقهم يا الله كما مزقوا صفوفنا يا الله، برحمتك يا الله. يا ربي لا تمسي، يا ربي nu tumsi، يا ربي nu dhagahi، يا ربي nu milkeessi. Isin irratti illee dheeressee, Rabbi nu haa dhagahu.